Adii uffannee adii dubbanna. Yeroo ammaan kana challenge ajaa'ibaatu deemaatiin jira. Kabajamtoota fi jaalatamtoota dhaggeeffattoota qophii keenya, baga nagayaan dhuftan isiniin jecha. Yeroo ammaan kana egaa Oromoon challenge ajaa'ibaa tokko eegalte. Challengeiin kunis maaliif akka eegalee fi yoom akka eegalee gabaasa gabaabaa dhiyaate kanaan isin hubachiisuu barbaanna. Oromoon yeroo ammaan kana adii uffannee adiidha dubbanna, adiidha unanna jechuudhaan gaa challenge kana akka ajaa'ibatti dabaaluu irratti kan argamanidha. Maaliif challengeiin kun eegale waan jedhu ammoo gaggabaabsinee qophii kana keessatti isin biraan ga'uudhaaf yaalla. Amma xumuraa ammas nu waliin tura. Waliifis daddabarsuudhaan ummata keenya biraan akka nuuf geessan kabajaadhaan isin gaafannaa, itti dhiyaadhaa isiniin jenna. Nuti ummanni Oromoo, ummanni Oromoo afaan qabna. Akkas. Aadaa qabna. Akkas. Safuu qabna. Akkana. Duudhaa qabna. Yes. Amantii qabna. Yes. Tokkummaa qabna. Yes. Eenyuyyuu, eenyuyyuu amantaadhaan, amantaadhaan nun qoonu, nun qoonu, nun qoonu, nun qoonu. Nuti, nuti tokko, tokko. Oromoon, Oromoon tokko, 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 tokko. Galatooma, galatooma. Password nu jalaa bade barbaadaa turre bara dheeraa, amma bakka dhibee keenyaa tokko keessaa arganneerra. Artisti Jaafar Yusuf adii uffachuudhaan gama fuula Facebook isaa irratti dhaadannoo qabu agarsiiseetiin jira. Egaa kabajamtoota fi jaalatamtoota keenya, dhaadannoon namoota garaagaraa waan ajaa'ibaati fakkaatti. Dhaadannoo kana takka takkaan waan dandeenyurraa isin biraan geenya. Ammas turtiin waliin taasisaa isiniin jenna. Dooktor Naafiyaad Geetuuf gama isaatiin adii uffannee adii unanna jechuudhaan gama fuula Facebook isaa irratti akka ajaa'ibaatti suuraa nuuf dhoobeetiin jira. Gama biraatiin gaa kabajamtoota fi jaalatamtoota keenya, dubbiin adii uffannee adii dubbanna jedhu Abdii Geetaachotiinis dabarfameetiin jira. Keessi keenyas, hojiin keenyas, dubbiin keenyas, uffanni keenyas adiidha, maal fiddaniidha. Kana dubbiin jiru. Gama biraatiin gaa Abdoo Qaadii Abbaa Jabal adii uffachuudhaan akkana jechuudhaan gama fuula Facebook isaa irratti maxxanse. Amantaa koo amantaa Islaamaati. Obboleewwan koo amantaa Ortodoksii haqa ofiitiif qabsaawaa jiran waliin nan dhaabadha. Sinodosii Oromiyaa afaan Oromootiin tajaajilamu hundeessuudhaaf mirga ofii kabachiisuudha malee mirga namaa tuquudha miti jechuudhaan gama fuula Facebook isaa irratti suuraa mudawwara uffate, suuraa adii dhoobeetiin jira. Dooktor Naafiyaat Geexu adii uffannaa adiidha dubbanna. Akkasuma ammoo namoonni baay'een warri akka Obsaa Abdiisaatillee kunoo adii uffatanii fuula Facebook isaanii irratti dip godhaniitiin jiran. Kabajamtoota fi jaalatamtoota keenya, Habtaamuu Lammuutilleen adii uffattee jabaa waaqa jechuudhaan as ilaalaatiin jira, suuraa itti tuqeetiin jira. Kabajamtoota fi jaalatamtoota keenya, Caalaa Bultumee gama isaatiin haadha warra isaa, ilma isaattillee adii uffisuudhaan ofiifis jalaa gubbaa adii uffate. Adii uffanna, adii unanna, adiidha dubbanna, kana quba qabaadha, nuti nagaya, gama keenyaan nagaa jechuudhaan maxxanseetiin jira. Artistii Ittiiqaa Tafarii ammoo gama isaatiin yeroo adda addaatti irra deddeebiidhaan dhaadannoo garaagaraa dhageessaatiin jira. Warra aayyoo koo boochisee sirbee nurratti dhiichise, har'a gaafa isaan boo'an fuudha na kajeelchisee jechuudhaan gaa qoosaa addaatiin dabalee, hiik hiiquma hiiqa harki dabareedha wal dhiqa jechuudhaan artistii Ittiiqaa Tafarii akka ajaa'ibatti suuraa adii maxxansuudhaan dabaaleetiin jira. Artist Taaddalaa Gammachuu, Taaddalaa Gammachuulleen osoon gaddarra jiruu gaddi koo ammoo uummata koo naaf hin caalu jechuudhaan adii uffatee challenge deemaa jiru kanatti hirmaateetiin jira. Kabajamtoota fi jaalatamtoota keenya, adii uffannee dhugaa dubbachuun itti fufa jechuudhaan dhaadannoo garaagaraa dhageessuu irratti kan argamanii Masara Dhaabaatilleen guyyoota keenya jechuudhaan haala ajaa'ibaatiin yeroo ammaan kana adii tan uffatte ishee fi suuraa isheetii fi funyeedhaan natti fakkaatti qaa gootee gama fuula Facebook ishee irratti gaa maxxansiteetiin jirti. Kabajamtoota fi jaalatamtoota keenya, Gammadaa Waariyoo, Gammadaa Waariyootilleen Oromoon nagaadha jechuudhaan suuraa adii kan uffate gama fuula Facebook isaa irratti gaa maxxanseetiin jira. Warroonni biraatilleen baay'inaan yeroo ammaan kana suuraa uffannaa adii uffatan gama fuula Facebook isaanii irratti gaa maxxansanii dhaadannoo gara garaatiin dabaaluu irratti kan argamani. Kabajamtoota fi jaalatamtoota keenya, gabaasa OMN gabaabaa kana isiniif dhiyeessina. Dhimma uffannaa adii kanaa wajjin wal qabatee gabaasa OMN dhiyeesse kana gurra isin buufnaa. Ammas turtiin waliin taasisaa isiniin jecha. Kana dura garuu walaleessaa Lataa Qana'ii Aagaa adii uffachuudhaan walaloo gabaabduu takkaan gama fuula Facebook isaa irratti dhab godheetiin jira. Dura kana gurra isin buufnee gabaasa OMN itti dabarra. Kabajamtoota fi jaalatamtoota keenya, ammas turtiin waliin taasisaa isiniin jenna. Walaleessaa Lataa Qana'ii akkana jechuudhaan gama fuula Facebook isaa irratti maxxanse: Maqaan keenyas tokkuma, walumatti waamamna, madaan keenyas tokkuma, walumatti dhaanamna. Warri olaantummaaf boo'u gaafa nu cabsu ceeku, amantaas ta'ee gandaan nu mararfatee hin beeku. Na hin ilaallatu jettee of hin sobiyyaa tiru Oromoo taatee of taanan isaaniif firri hin jiru jechuudhaan gaa walaloo gabaabduu kanaan dabaaleetiin jira, kabajamtoota fi jaalatamtoota keenya. Egaa gama biraatiin gaa gabaasni OMN maal akka fakkaatu gabaabsineetii gurra isin buufna. Raachee Tasfaa'e gama isaatiin akkana jechuudhaan, eega jettanii gaa nutilleen kunoo haala kanaan adii uffanneetiin jirra jechuudhaan gaa gama fuula Feesbuuk isaa irratti maxxanseetiin jira. Kabajamtoota fi jaalatamtoota keenya, gabaasni OMN kana fakkaata. Ammas turtiin waliin taasisaa, waliifis daddabarsuu hin dagatinaa isiniin jenna. Mormineerra. Mormineerra. Sabni keenya. Sabni keenya. Oromoon. Oromoon. Jaalala beeka. Jaalala beeka. Tokkummaa beeka. Tokkummaa beeka. Waliigaltee beeka. Waliigaltee beeka. Gammachuu beeka. Gammachuu beeka. Gadda hin qabnu. Gadda hin qabnu. Oromoon. Oromoon. Gammachuu malee. Gammachuu malee. Gadda hin qabu. Gadda hin qabu. Gadda hin qabu. Gadda hin qabu. Oromoon. Oromoon. Darbee. Darbee. Ni gammada. Ni gammada. Gammaduu Oromoo. Gammaduu Oromoo. Kan hin jaallanne. Kan hin jaallanne. Biyya keenya keessa. Biyya keenya keessa. Mormineerra. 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 Nuti. Nuti. Uummanni Oromoo. Uummanni Oromoo. Afaan qabna. Afaan qabna. Aadaa qabna. Aadaa qabna. Safuu qabna. Safuu qabna. Duudhaa qabna. Duudhaa qabna. Amantii qabna. Amantii qabna. Tokkummaa qabna. Tokkummaa qabna. Eenyuyyuu. Eenyuyyuu. Amantaadhaan. Amantaadhaan. Nun qoonu. Nun qoonu. Nun qoonu. Nun qoonu. Nuti. Nuti. Tokko. Tokko. Oromoon. Oromoon. Tokko. Tokko. Duulli deeggarsa sinodosii uffata adii uffachuudhaan fuula miidiyaa hawaasaa irratti akka ajaa'ibatti adeemsifamaatiin jira jedha gabaasni Oromiyaa Miidiyaa Neetwork dhiyeesse kuni. Duulli deeggarsa sinodosii haaraa kun mata duree "Adiidha uffannaa, adiidha dubbanna" jechuudhaan hordoftoota amantaa Ortodoksii dabalatee uummata Oromoo bal'aadhaan akka ajaa'ibatti akka adeemsifamaa jiru gabaasa kana keessatti eeruudhaan, sabaa fi sablammoonni Itoophiyaa walakkaa jaarraa oliitiif gaafii afaan ofiitiin amantii gaggeeffachuu fi nama ofiitiin tajaajilamuu kan gaafataa turan yommuu ta'u, hooggantoonni mana amantaa Ortodoksii gaafii kanaaf deebii laatuu dhabuu fi ukkaamsuudhaan yeroo dheeraadhaaf kan irra turan yommuu ta'u, dhimmi kun ammoo akka sinodosiin haaraan hundaa'uuf sababa ta'eetiin jira jedha gabaasni OMN kun. Sinodosii haaraa kana qaamonni mana amantaa kana da'eeffachuudhaan daldala siyaasaa adeemsaa turan mormuudhaan uffata gurraacha uffachuuf hamma rifeensa haaddachuutti kan dhaqqaban yommuu ta'u, kanneen gaafiin isaanii waggoota dheeraa booda deebi'eef hundeeffamuu sinodosii haaraa kana miira gaariidhaan simachuun uffata adii uffatanii deeggarsa qabaniif akka ajaa'ibatti agarsiisaatiin jiranii. Haaluma kanaan uummanni Oromoo biyya keessaa fi biyya alaa jiru duula deeggarsa sinodosii haaraa fuula miidiyaa hawaasaa irratti adeemsaatiin jiru. Duulli deeggarsa sinodosii kun mata duree "Adiidha uffanna, adiidha dubbanna" jechuudhaan adeemsifamaa kan jiru yommuu ta'u, duulichi ammoo kan jalqabe erga abbootii amantii kutaa lallaba Arsii Lixaatti ramadaman uummanni Oromoodha akka aadaa Oromootti adii uffatanii yookaan gaabii uffatanii jala simatan boodadha. Duulli adiidha uffannaa, adiidha dubbannaa kun hayyoota, artistoota, hojjettoota, abbootii amantii, hordoftoota amantaalee garaagaraa, aktiivistootaa fi fayyadamtoota miidiyaalee hawaasaa baay'eedhaan adeemsifamaa akka jirus gabaasni kun ni tuttuqa. Kaayyoon duula kana sinodosii haaraa hundeeffame deeggaruu yommuu ta'u, qaamota sinodosii kana falmuudhaan gurraacha uffata mormuudhaaf akka ta'e sochiin marsaalee hawaasummaa irratti taasifamaa jiran kun ni mul'isa jedhama. Duula deeggarsaa kana ilaalchisuudhaan namoonni baay'een suuraa isaanii fuula miidiyaa hawaasaa irratti yaada deeggarsa sinodosii haaraa waliin maxxansaatiin jirani. Hayyuun poolisii falaasamaa fi gaggeessummaadhaa Dr. Hussein Kadir yaada gama fuula Feesbuuk isaanii irratti barreessaniin, "Afaan Oromootiin haa barannu, Afaan Oromootiin haa barsiifnu jechuun haga nama boochisaa?" jechuudhaan gaafii godhe. "Kana hundumaa nama maraacha, gurraacha nama uffachiisa" jechuudhaan kanneen sinodosii haaraa kana mormuun gurraacha uffatan yoo gaafatan, "Dubbiin tun dubbii Oromooti, dubbii Oromummaati, sabboonummaa Oromooti, Oromiyaadha, sabaa fi sablammoota of keessaa qabdii, akkasiin isin bira naaf haa bultu" jechuudhaan gama fuula Feesbuuk isaa irratti maxxansanii, itti dabaluudhaanis, "Dubbiin dubbii siyaasaa, diinagdeetii fi faayidaa isaaniin hin malle kan argachaa turan dhabuudha of keessaa qabdi, akkasiin beekaa" jechuudhaan itti dabalanii maxxansaniitiin jiranii. "Ammaan booda," jedhe, "biyyi kan jiraattu mirgi sabaa fi sablammootaa haqaan yoo eegame, abbaan biyyummaa yoo mirkanaa'ee fi gaafiin Oromoo kanneen sabaa fi sablammoota biroos hundeedhaan yoo kan deebi'edha" jechuun barruu isaanii kana goolabaniitiin jiranii. "Adiidha uffannaa, adiidha dubbanna, waliif dubbanna, akka aduuti ifna" jechuudhaan kan barreesse ammoo barsiisaa saayinsii siyaasaa Kolleejii Albiyoon Dooktor Milkeessaa Miidhagaati. Artistii Galaanaa Gaaromsaa gama isaatiin, "Wanti baay'ee namatti tolu Waaqni afaan hunda dhaga'uu isaati" jechuudhaan fuula Feesbuuka isaanii irratti maxxansaniitiin jiranii. Galaanaa Gaaromsaa maxxansa biraatiin akka jedhanitti, "Lafa koo jaalachaa nama koo kan jibbu Jaarraa tokko oliif shira kan lallabu maandee wal diigessaa leenci ittiin galu walqixxummaan dhufnaan gabroomsuudhaaf lolu jechuudhaan haala amma biyyattii keessatti adeemsifamaa jiru walaloosaa gabaabduu kanaan ibseetiin jira. Artist Saamsoon Mokonnon Lataa adiidha uffannaa, adiidha dubbanna, adiidha unanna jechuudhaan gaa barreessaniitiin jirani. Artistoonni akka Taaddalaa Gammachuu, Qamar Yuusuf, Ittiiqaa Tafarii, Bilisummaa Dinquu, Daawwitee Mokkonnan, Usmaan Sheekaa, Leencoo Gammachuu, Mohammad Aadamii fi kanneen biroo artistoota duula deeggarsa sinodosii kanatti dabalamanidha. Inni tokko afaan isaa cabe, aadaa isaa badeef quuqaa dubbata. Inni tokko si bulchuu dhabe, si saamuun dhabeef gurraacha uffata jechuudhaan kan maxxanse ammoo dubbi himaa sinodosii haaraa barsiisaa Haayila Mikaa'el Taaddasaati. Afaan ofiitiin waaqeffachuudhaaf eeyyama nama kamuu nu hin barbaachisu. Afaanuma keenyaan baranna, afaanuma keenyaan waaqeffanna, afaanuma keenyaan bulla, afaanuma keenyaan murteeffanna. Gurraachi uffatamees dhiises, wacamellee dhiises, imalli afaan ofiitiin waaqeffachuudha ittuma fufa jechuudhaan kan barreessite gaazixeessituu Aasiyaa Muhammadi. Abdoo Qaadii Abbaa Jabal gama isaaniitiin amantaan koo amantaa Islaamaati. Obboleewwan koo amantaa Ortodoksii haqa ofiitiif qabsaawaa jiran waliin nan dhaabadha. Sinodosii haaraa afaan ofiitiin tajaajilamu hundeessuun mirga ofii kabachiisudha malee mirga namaa tuquudhaa miti jechuudhaan barreesse. Walumaa galatti duulli deeggarsa sinodosii haaraa bal'inaan marsaalee hawaasummaa irratti yeroo ammaan kana egaa adeemsifamaa akka jiru gabaasni OMN kun ni eerama. Egaa kabajamtoota fi jaalatamtoota keenya ilmaan Oromoo guutuu addunyaarra jirtaniif dhaamsa gabaabduu dabarsuu barbaanna. Hundi keessanuu duula kanarratti bakka jirtanii sooshaal miidiyaa fayyadamtan hundaan bahuudhaan adiidha uffannaa, adiidha dubbanna, maal fiddan waan jedhu yookaan dhaadannoo yookaan deeggarsa sinodosii kana akka agarsiiftan kabajaadhaan isin gaafanna. Kabajamtoota fi jaalatamtoota keenya, qophiin keenya kanarraan kanaa kanumaan goolabama. Amma qophii biraa qabannee walii dachaa nuti nagaan nuuf turaa isiniin jenna. Waliifis daddabarsuudhaan uummata biraan akka geessan gamanumaan isin yaadachiisudha feenaa. Nagaatti nuuf tura.